Akam jirtu daawwattoota keenya marii dirree ispoortii FIB keenya kan guyyaa har'aa qabannee as istiidiyootti argamneeti kan nuti jiru jechuudha. Egaa torban torbaniin dhimmoota ispoortii irratti xiyyeeffatan kanneen biyya keessaa akkasuma dhimma alaa ispoortiiwwan gurguddoo addunyaatii fi kanneen biroo irratti fuulleeffachuudhaan marii adda addaa taasisuudhaan kan isin faana turu ta'uun keenya beekamaadha. Arras as istiidiyootti argamuudhaan waa'ila koo Mubaarak Bashir an Lalisaa Alamuu waliin ta'uun akkasuma ogeessi kaameraa Biraanuu Dajanee jechuudha. Ispoortiiwwan garaa garaa irratti marii taasisuuf as istiidiyootti argamneetti jirra. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana turan affeerraa keenya. Eeyyani egaa Lalisaa dirree ispoortii FIB keenyaan dhimmoota gara garaa biyya keessaaf biyya alaa irratti yeroo gara garaatti ni mari'anna. Har'as akkuma kana daawwattoota keenyaaf marii keenya qabannee dhiyaannee jirra. Mariin keenya irra caalaa har'a kan irratti xiyyeeffatu dhimma mo'a mo'attoota Oromiyaa irratti. Mo'aan mo'attoota Oromiyaa immoo magaalaa Ciroo geggeeffamee akka xumurame daawwattoota keenya biraan geenyee turre. Namoota gara garaa ogeessota gara garaa magaalaa Cirootti argannee dubbisne hedduu isaanii qabna. Keessattuu wal dorgommii magaalaa Cirootti geggeeffame sanallee qaamaan achitti argamuudhaan illee FIB'n hordofneetu kan nuti jirru. Dhimmoota achirratti rakkoolee achirratti ka'an hedduu isaaniillee kaasnee kan irratti mari'annu ta'a. Sanumarraa jalqabuudhaaf itti gaafatamaan koomishinii ispoortii Oromiyaa obbo Naasir illee achitti argamanii turanii guyyaa geephaa kana. Isaanillee addatti FIB'dhaaf yaadallee kennaniitu kan isaan turanii wal dorgomtoota yookaan wal dorgommii sanarratti kilaboonni hedduun hirmaatanii turanii. Haa ta'u garuu kilaboota hirmaatan kanaaf wantoota isaan bara itti aanutti sirreessanii dhufuu qabanillee hedduu kaasanii jiru obbo Naasirii. Bara itti aanutti keessattiyyuu wal dorgomtoonni gara wal dorgommii mo'aa mo'attootaa kanatti hin ce'in hafanillee amala isaanii sirreeffachuudhaan itti gama biraatiin immoo ispoortii itti aanuuf yookaan wal dorgommii itti aanuuf illee cimanii akka argamaniif akka irratti hojjetanillee dhaamsa dabarsaniitu kan isaan jiran obbo Naasirii. Itti gaafatamtuun ispoortii koomishinii yookaan koomishinii ispoortii magaalaa Ciroo illee isaan waliin illee turtii taasisne keessatti magaalaan Ciroo qopheessuu isaatti illee hedduu akka gammadanii fi haala gaariidhaan ispoortistoota kana simattee illee akka isaan turte illee kaasaniitu kan isaan jiranii. Haa ta'uuti garuu magaalli Ciroo akka rakkoottillee wantoota hedduun akaa'an malee gama keessummeessummaatiin gama namoota simachuutiin haala gaarii irra turtellee jedhanii turan. Egaa keessattuu kilaboonni magaalaa Ciroo imaluudhaan dorgommii hawwataadha taasisaa kan isaan turan keessattuu kilaboonni Oromiyaa jechuudha. Yeroo garaa garaatti nutillee jala bu'uudhaan kilaboonni Oromiyaa maalirra jiru? Ga'umsi isaan agarsiisaa jiran maal fakkaata kan jedhu daawwattoota keenya biraan gaati kan nuti turre jechuudha. Haa ta'u egaa torban darbee xumura waancaadhaaf gaanii ammayyaadhaaf magaalaan duukan waliin taphataniiti kan isaan turanii. Sanas immoo tapha hawwataa bareedaa ta'edha kan isaan taphatanii. Haa ta'u osoo goolii walirratti lakkoofsiniidha kan isaan darbanii. Sanaanis ammoo rukuttaa dubbii peenaaliitiidhaan akka isaan gargar ba'anii geebaa kaasaniidhaafidha kan xumuraa argate jechuudha. Sanaan bulchiinsa magaalaa duukam injifachuudhaan egaa geeba sana kaasete kan inni ture. Haa ta'uti malee dirreen Ciroo jechuudha kan isaan irratti wal falmataati turan mijataan turre. Haalli naannoo sana turellee akkumatti achi deemtee tapha sana hordofteeti kan ati turte jechuudha. Haalli viidiyoo irraa mul'atuuf haalli ati kaasaati turte sanarraan kan hubachuun danda'amu. Dhagaa baay'eetu dirree keessa guuteeti ture. Haalli sun ammoo kilaboota hedduudhaaf hin anjoofne. Egaa rakkoowwan dirree Oromiyaa keessatti mul'atan dirree kubbaa miilaa Oromiyaa bakkoota garaa garaa irratti mul'atan keessaa kan magaalaa Ciroo daran yaaddessaati ture. Haa ta'u malee kilaboonni sana hundumaa dandamachuudhaan kilaboonni taphattoonni hedduun amala gaarii agarsiisuun daran kan duriirraa adda ta'een tapha ajaa'ibaa taphataniiti kan isaan turanii. Naamusaan kan wal qabate egaa akkuma amma kaastee leenjisaan tokko amala gaarii kan naamusa agarsiisuu dadhabuu isaatiin adabbiin akka itti kennamu akkuma seerri kubbaa miilaa ajajutti adabbiin akka itti kennamu kanneen naamusa cabsan jechuudhaani wanti itti gaafatamaan koomishinii ispoortii Oromiyaa haasaa taasisan keessatti dubbatan kan dhugaa bahudha jechuudha. Egaa naamusni magaalaa Cirootti mul'ataa ture kan leenjistoota akkasumas kan taphattoota kanneen akkasuma seera kabachiistoota daran bareedaa fi miidhagaati ture. Haalli Cirootti argamu daran hawwataadha. Egaa tapha sana yookaan immoo tapha waancaa xumuraa sana
seera kabachiisuudhaan keessattu kan isheen dubartii tapha waancaa kana taphattiste keessatti naamusin isheef gomsheen agarsiiste gahaadha jedhama bareedaa jedhame mee sanarraa waa kaasu. Eeyyani gama murteessitootaatti yookaan ceenu taane murteessituu Tsaayinash Ababeeti. Murteessituu internaashinaalaadha. Waldorgommiilee garaagaraa yeroo garaagaraatti geggeessuudhaan murteessituu walakkeessaa irra ta'uudhaan kan isheen yeroo hunda hooggantu murteessituun kun amala gaarii qabaachuun cinattillee murteessituu ofitti amanamummaa hedduu qabduudha. Ofitti amanamummaa seera darbite immoo gama barumsaatiin illee barumsa gahaa sadarkaa idil addunyaattillee nama furattee jirtuudha. Yeroo leenjii ol biyyaa alatti deemuudhaan illee waldorgommiilee garaagaraa irratti akkasumas leenjiilee garaagaraa kan furatteedha. Haa ta'uutii garuu gama dubartootaatiin rakkoon ka'u beetkiingii piriimeer liigii Itoophiyaa irratti dubartoonni gama murteessitummaatiin akkasumas illee gargaartuu murteessitootaa yookaan erbee raastuu ta'uudhaan akka isaan hin murteessine beetkiingii piriimeer liigiin Itoophiyaa qoqqobbii irra kaa'ee jira warroota dubartootaa irratti. Akka sababaatti beetkiingii piriimeer liigiin Itoophiyaa kan inni kaasu dhiirotaan qixaa fiiguu hin danda'an jechuullee akka rakkootti ni kaasa. Garuu andirree ciroo irratti waldorgommii isheen geggeessite kana keessatti iyyuu murteessituu walakkeessaa ta'uudhaaf erbe raastuu ta'uudhaan illee dubartootatu geggeesse tapha geephaa kana jechuudha kan magaalli duukamii fi ammayyaa waliin taphatanii. Haa ta'uutii garuu Tsaayinash Ababee olaantummaa gaariidhaan keessatti iyyuu murtee gaggaarii ta'e kennuudhaan akka dhiiraan qixatti caaluudhaan illee kan kenniteedha. An baay'een ajaa'ibsiifadhe akka kootti amala gaarii illee qabdi. Taphoota biyya alaa kaaf geggeessu jechuun Afrikaa akka Afrikaatti geggeeffamu irratti illee hirmaatteetu kan isheen jirtu. Gama dubartootaatiin illee rakkoon akkasii gara fuulduraatti ka'u dhaabbachuu qaba illee jechuudhaan illee itti gaafatamaan murteessitoota Itoophiyaa illee yaada kaasaatti kan isaan turani. Keessattiyyuu murteessituu internaashinaalaa Tsaayinash Ababee kuni sadarkaa internaashinaalaatti murteessituu taatee otoo jirtu beetkiingii piriimeer liigii Itoophiyaa irratti immoo kan dhiirota hirmaachuu dhabuunsee kan nama gaddisiisudha jechuudhaan illee dubbataniitu kan isaan jirani. Isatti kaastetti yeroon deebi'u gama dirree kubbaa miillaa magaalaa Cirootiin yoo kan kaasnu ta'e dirreen sun akkuma alaalarraa mul'atu anis achitti argame akkan ilaaletti dhagaalee hedduutu keessa guutee jira. Sanallee murteessitootatu irra caalaa keessaa funaane jechuudhaan illee namootni nutti dubbataniitu kan isaan turani. Sanuma ilaaluudhaan itti gaafatamaan koomishinii ispoortii Oromiyaa obbo Naasir marsaa itti aanutti yookaan gara fuulduraatti qaama dhimmi ilaallatu waliin dubbachuudhaan dirree ispoortii magaalaa Ciroo ni ammayyeessinallee jechuudhaan waadaa galanii jiru haasaa taasisan keessatti. Gama biraatiin immoo aaddee Kiimiyaa Ibraahim yookaan bulchiinsa magaalaa Cirootti itti gaafatamtuun ispoortii koomishinii magaalaa Ciroo magaalaa Ciroo keessatti waldorgommiin akkasii geggeeffamuun isaallee gaariidha. Gama dinagdeetiinis gama hawaasummaatiinis keessattiyyuu biyyoota biraarraa dhufanii gara magaalaa Ciroo baruun magaalaa Ciroo irraa ka'anii iddoo biraa deemuun wal baruu keessatti illee ga'ee guddaa taphate jechuudhaan kan kaasaniidha. Gama biraatiin wantoota hedduutu ga'a achirratti kan ka'e obbo Firoomsaan illee haasaa taasisanii jiru itti gaafatamaan kubbaa miillaa Oromiyaa waa isaaniirraallee xiqqoo akaasnuuti sana booddee gara biraatti. Keessattuu koomishiniin kubbaa miillaa Oromiyaa obbo Firoomsaan haasaa taasisan keessatti waa'ee naamusaa irratti xiyyeeffachuudhaan kan isaan kaasaatti turan keessattuu magaalaa Ciroo taphoonni geggeeffamaatti turan daran hawwatootii fi daran amaloota kubbaa miillaa kanaan dura Oromiyaa keessatti mul'ataa turan irraa dara hawwataatii fi miidhagaa ta'eetiin kan geggeeffamedha. Kana kan ragaa ba'u immoo Ciroon waancaa kaasuu haa dadhabu malee amalaan yookaan immoo qopheessummaa gaarii ta'e qopheessuu isaatiin waancaa kaasuun isaa daran magaalaa Cirootti taphni taphatamaa ture baay'ee hawwataa fi miidhagaa ta'uu isaatti kan inni ragaa ba'u jechuudha. Egaa obbo Firoomsaan yeroo garaa garaatti akkasuma marsaa alii hawaasaa toora feesbuukii isaanii irrattis waa'ee kanaa ni maxxansu odeeffannoowwan ispoortii garaa garaa kaasuudhaan illee kan isaan qoqqoodaatti oolan jechuudha. Haa ta'u egaa magaalaa Cirootti wantoota isaan kaasaatti turan ga'umsa ispoortistootaa akkasumas ga'umsa taphattootaa maal kaasuudhaan amilee itti horuudhaan akkasumas ga'umsa isaan irra jiran kaasuudhaan waan baay'eedha kaasaatii kan turanii kana sababeeffachuudhaan egaa magaalaa Cirootti kilaboonni waancaadhaaf
gaf darban oso alatti tokko gafuritti kabaanille tapa akabiyatti tabata muratta kasan hirmachu dandan kafameti kanini jiru jechuda wonu magalette ga ligiwan akasakaji oromia ke satti rogeggefamu bakota dadat gafa geggefamu namu safi akasumas itti gafatumu man tabattota akasumas gaumsi tabattoni fi lengiston akasumas mo wari sera kabatti sanifi lengiston argisisan isa olana fi samurtesa egre kubami labiyetti dafi wan gari teeti kanini yadamu jechuda ega namusni akasi oso baratami oso itti jabatami oso irratti oddutami bet king ethiopia ke satti kilaboni oromia getisanu kangum san agrisajran haga kana gadana ntau jedameti kanini amanamu halle amarajuru kamagala cirotti argame resultini mulisemo kanduri rafo yada wantef abdi guddatu kilabota cirattirma tanarra ega majichu eyeni gamagala cirotti waldurgommi len yero garagarat geggefamani waldurgommi mo amo attota magala cirotti geggefamemo ijegari dan le akka ilalamu kankana ndurarra foye enzaeddo akka kabulle obbo from san dubbatani jiru isani ndabalate obbo nasrini sakkasumas ittigafatamtu commission sporti magala ciro dabalate akkasumas lengistota fi tabattota le dubbisne to kanjiru gamal lengistota tin lengistu murtesitu federala helen mokonni le okan gargartu murtesituti erberastura isele dubbisne to redi mota waldurgommi sanarratti lengistonis murtestonis le hala magala ciro tkesuma simachu magala ciro tgamadani to kanisan turani kanam notis dawottota kenyan kanuti genyu taajechuda namota enuti dubbisne fi kesuma godachuda na ke fi bitnamota sinuti walin turre hundasani isan brangenye debina dawottoni kenyas sa walin turti gari nuwali walti debina me hala walin durgommi muamoto takan akamtilalta durgommi muafi motamara gegefe bekuni durgommi marsa torbani gegefa mature kani tumure sati durgommi wani championin ligi kubba mila oromiada marsa torbafaf yesadif kantore kan gegefa mature marsa wani torban gegefa makesatis warren to kwanga sadafa bahan tadarka tani tibada famani warren to kwanga lama bahan sunimmo tadarka kanati dufani kani wal durgommi gegesa turani wal durgommin kun torbe lama kantureda wal durgommi kananis akko ligalat wal durgommi baraka gegesa turren gama tokkon dibe covid jiddugale sa godanne protocol san rada banne kan gegesa turre kananis sportsoje jikimo nanno kenye bakabuanis kani tadaba fanne fi akasmatis ligawan biyole satif kilabota dorgomu dandahan tokkoanga afuri warren bankesa dabalatanis kan shanafa be siti daballe warren sadarka saniti dorgomanis kanakananno kenye tifilanne adef dorgommi kanakesat gama tokkon dorgommin barakan gaggesine akkananno todontan akkabiyettis kilabota hagana bayetu nannon walitti fide dorgomtis nanno romiati kun hirman nafi dakabumma kesatu kilabi kubba mila nannole godinali oromia ke sejerunda akata tidakabu dandahun hermannan hunde sani akata timumu dandawuni kangaggegesine kanakofa sontain ligin dubartotatis akuma biyettis yero jalqabatif nannon hunde se durgomi gaggese nanno oromiati woluma galet sochiwani sporti nanno kenya cimsa jirukesa gamo kubba milatin sochina magoda jirukun nannon keny durgoma akato gochu ke satis ge olana kan kabufi kana cimsine kan ittifufnu to usati gama tokkoni namusa ojwal qabate rakoleni umama turani rakoma durgommi sadarka ligi biyole satis gegefamu ke satti wanu mamu kana furuda fi kallatin tide mature tokofa koren teknika asitti undaye dimma kana hordofu guya guyadan rakole namusa ojwal qabatani mudatan ilala tarkaanfis reefama fudataati kan deemaa ture ittifufiinsaan immoo akka koomishinii fi federeeshinii kubbaa miilaattis naannoo kalatti rakkoon naamusaa gahumsaa hojii walqabatanii dhufanis leenjiidhaan gahumsuudhaan kan hiikamuu qabu hiikaa deemna kana alatti immoo namoota rakkoon isaanii daangaa dabre immoo hojmaataa fi seera jirurra dhaabbanne tarkaanfiin sirreeffama tarkaanfiin seeraatis kan fudhatamu ta'a walumaa galatti garuu dorgommiin liigii oromiyaadhaa marsaa torban gaggeeffamaa ture kun dhugaa dubbachuudhaaf
gama naamusaatiinis gama dargaggeessa dandeetti addaa qabaniin yemmuu madaallu kan kanaan dura gaggeessaa turreerra baay'ee fooyyee kan qabuu fi rakkoolee hanqinaalee amma uumaman kana itti aansinee immoo karooraan deeggarree kan furaa deemnu ta'a. Irra caalaan isaa guyya guyyaadhaan oolmaa laallamuun kan sirreeffamaa dhufanii itti fufiinsaan immoo isa daangaa dabre hojmaataa fi naamusa disipiliinii kaayyamee jiruun tarkaanfiin kan fudhatamu ta'a. Tokkoffaa ispoortistoonni asirratti hirmaatan kun dorgommiin kun xumuramuun isaa dorgommiidha kan xumurame. Garuu yeroo karaa qeetti deebi'an shaakalliin gochuu qaban of gahumsuun bikoos ispoortiin saayinsii mataa isaatiin guyya guyyaan shaakallii gootuun dandeettii keetis wanni keetis cimsaati kan deemtu appiraansi wanni dhaabbata keetis waa hunda keetu. Kanaaf dorgommiin kun xumurame jechuun sochiin ispoortiidhaa shaakalliin ispoortiidhaa dhaabbata jechuudha miti. Kanaaf shaakallii keessan akkaatuma duraan qabattaniin itti deemuu qabdanii leenjistoonnis asirra dhaabbattanii ijoollee kana gahumsuun baay'ee barbaachisaadha. Akka walii galatti ispoortistoonni kun iddoo jiranitti of gahumsanii of cimsanii naannoo keenyas maqaa waamsisuu akka danda'an akka biyyattis biyyi keenya hanqina gama kubbaa miilaatiin keessattuu dorgommitti amma deebi'aa jirra. Kan itti fufsiisnee biyya keenya addunyaatti maqaa beeksisuun ispoortii kanarraa kan eegamu waan ta'eef kanaafis of cimsuun kanaafis of gahumsuun kanaafis of qopheessuun barbaachisaadha. Kanuma ijoo dhaamsa dabarsuudhaaf. Keessattuu dorgommii liigii kilaboota kubbaa miillaa bara kana gaggeeffame ija addaatiin ilaallachuudha. Nutillee kanarraa barannee fi kilaboonnillee bakkatti bakka bu'oota ijoollee dargaggoota dandeettii fi kennaa garaagaraa qaban jechuudha. Kilabootaaf bakka soortuu ta'anitti argame waan ta'eef nutillee ija addaatiin ilaalla. Lammaffaa irratti immoo naamusii bara kana agarsiifame kan kanaan duraarraa addadha jechuudha. Kilaboonni bakka tokkotti toornaamentii gaggeessanii magaalota filataman torba irratti jechuudha. Kilaboonni 47 kana keessatti wanti jiru kilabiin tokko kilabii biraarraatiin muuxannoo fudhachaa tureera. Muuxannoo wal jijjiirraa fudhachaa tureera. Akkuma kana leenjisaan dursaan garee fi murtee kennitoonni koomishinaroonnillee barnoota guddaatu baratame jechuudha. Kanaaf kanaan dura kan dinqaa hojii keenyaaf gufuu ta'a ture keessattuu naamusi gama kubbaa miillaa dirree keessatti mul'atu bara kana furmaata argateera jechuudha. Kaardii baay'een hin mul'anne taphataa baay'een kanaan dura waggaa ji'a adabamu bara kana adabbiin illee hin jiru jechuudha. Kanaaf nuti ija addaatiin ilaalla. Dorgommiin keenyas haala milkaa'ina qabuun akka gaariitti nuuf xumuramu isaati. Keessattuu nuti koree teekniikaa hundeessinee hojiin kun hojjetamaa ture jechuudha. Koreen teekniikaa bakka kanatti hundaa'ee taphattoota jalqabaa haga dhumaatti guyyaa 12 filachaa turanii. Taphattoota filataman kana immoo kilaboota shanan darbanii shaampiyoonaa kilaboota kubbaa miillaa Itoophiyaatiif Oromiyaa bakka bu'anii dorgomaniif kaleessa wal harkaa fuudhinsi ta'eera jechuudha. Kanaaf kilaboonni kana booda deemanii shaampiyoonaa Itoophiyaa irratti naannoo keenya bakka bu'anii dorgoman olaantummaadhaan dorgommii sana xumuranii sadarkaa liigii tokkoffaatti akka isaan ce'aniif hojii guddaatu hojjetame. Ammas kana booda koreen teekniikaa kun haga xumuraatti duukaa deemuudhaan hojii deeggarsa teekniikaa fi deeggarsa barbaachisaa ta'e kennachaadha. Kanaatiif amma ka'anii kilaboonni keenya turtii 7-2 waan ta'eef amma ka'anii qophii isaanii akka isaanitti fufanii nutillee gama keenyaan ergaa dabarsin jechuudha. Asii galanii shaakala isaanii akka itti fufan boqonnaan akka hin jirre ta'u jechuudha. Dhimmooti garaagaraa waan jiraniif turtii 7-2 keessatti kilaboonni akka isaan shaakala isaanii itti fufanii achittis olaantummaadhaan akka isaan xumuran abdii guddaan qabu. Addee Kimiyaa Ibrahim Injaamaa, bulchiinsa magaalaa Cirootti itti gaafatamtu komishinii ispoortiiti. Dorgommii baay'ee bareedaadha. Magaaloonni hundinis haalli itti dorgoman naamusaa wajjin ol qabateetis baay'ee dansaadha. Magaalaa Cirootiif baay'ee guddaadha. Tokkoffaa sadarkaa magaalaan keenyalleen guddina isii wajjin ol qabatee haalli itti ammaan tan itti gaggeessaa jirru wajjin ol qabateetis baay'ee guddaadha. Magaaloonni 16 kun yeroo asirratti hirmaatan baay'ee nuufillee bu'aa guddaa kan hin argannuu fi galii mataa isaa of danda'eefillee akka uummatu kan taasisedha jechuudha. Jalqaba hawaasni fedhiin inni ispoortiidhaaf qabu baay'ee guddaadha. Akka magaalaa keenyatti ispoortiidhaaf baay'ee ispoortii ni fedhani jechuudha. Fedhiirraa ogguu kaanu itti aansee fedhii ogguu kaanu ammas keessummaa nu bira dhufe kana simachuurraa eegaleetis baay'ee bakka guddaa qabanii fi keessummaa dhufe kana wajjin ol qabateeti. Itti aansee ammas haalli dorgommiin yeroo itti gaggeeffamu naamusaadhaan ilaaluu fi tasgabbiidhaan
ijaan ilaaluun baay'een haalli nutti baay'eetu jira jechuudha. Kanaa wajji ol qabatee yeroo wal dorgommiin nuti dukama wajji gaggeessinullee bulchiinsi magaalaa Ciroo dukama wajji gaggeessullee baay'ee uummanni kun as keessaa dirree kana keessaa baay'ee hedduu ture. Uummanni jechuudha taa'ee dhaggeef laalee waan jirus laalanii baay'ee gammadanii deemanii jechuudha. Haala gaarii uummanni yaa'u jalqabumaa siimee fedhii irraa ka'a. Fedhiin isaan qaban baay'ee murteessaa waan ta'eef jecha haalaan ispoortiidhaaf ilaalchi isaan qaban gaariidha jechuudha. Ana akka kiyyatti yaa'u ispoortiin jaalala. Ispoortiin jaalala egaa ta'eef namni tokko yeroo dorgomtu ni moo'amtaa ni moota. Lamaan kana beekuu qabda oguu dirree keessa seentu jechuudha. Naamusni garuu hin taane hin malle garsiisuun matuma keenya miidha. Biyya keenyas miidha. Sadarkaa magaalaa irraa dhufne kanallee itiksii isaa ilaalchisa waan ta'eef jecha hundi keenyaa'u naamusa mataa isaa of dandeenye. Magaalota irra yeroo deemnu naamusa mataa keenyaa eeggachuu danda'u qabna. Naamusni mataa keenyaa yeroo eeggannu naamusa biyyaa eegganne jechuudha. Kanaafuu hundi keenyaa'u naamusa keenya eegganne dorgommii taasifamu hunda keessattuu dorgommiillee akka biyyatti jiranii fi akka Oromiyaa qofatti otoo hin ta'in akka Itoophiyaatti illee gaggeeffamu Oromiyaan fakkeenya ta'uu qabna keessaafuu naamusaa wajjin qabate. Innaa dargaggeessi keenya simmeetii keessa seenuu danda'uu hin qabdan. Naamusni jiraachuu danda'uu qaba. Naamusni kun hegeree biyyaatiif illee murteessaa waan ta'eef jecha kanuman dhaabuu barbaada. Maqaan koo Nabiil Taayyuun jedhama. Taphataa Limmuu Gannatii. Sarara goolii eegaarraa. Magaalaan Ciroo baay'ee nama jaallatu baay'ee bareedduudha. Qilleensi isaas nu taphacheera. Naamusni jaraas baay'ee nama taphatuuf deeggaru. Amma hadhaatti kan geenye baay'ee cimaa ture. Har'a geenye irraa hin qabu. Suma dhugaa murteessoonni baay'ee gaariidha. Feeriin godhan eenyuufiyyuu jechuudha. Kan aqwaamii qabu an baay'ee gammadeera jaraatiinis. Heelaan makoonan baalallee federaal addaanyaa Raddaa addaanyaa nanyi. Dorgommii godina Harargee Lixaatti magaalaa Cirootti gaggeeffamaa jiru bifa gaariidhaan kan ani arge. Kanaan dura carraa argadheetiniin kan ani ture godina biraatti kan gaggeeffameetiniin ture irratti jechuudha. Garuu inni bara kanaa gaariidha. Amala gaariitu irratti mul'ate. Karaa deeggartootaanis ta'ee taphattootaan waan gaariitu jira. Murteessitoota ximoo ta'antu jira Ciroo irratti tapha gaggeeffameen murtiiwwan jajjabeeffamuu qabutu kan irratti mul'ate jechuudha. Himata tokko malee akkasumas kabajaa fi nu galateeffatudha malee wanti addaa waan uumame hin turre amala gaariitu irratti argame akkuma dura jedheetiin hin jedhe jechuudha. Wantoonni isaan sirreessuu qaban jedhee yaadu baay'een hin jiru. Dorgommii guddicha Oromiyaati. Kanaan dura waggaa lama dura carraa argadheetiin godina biraa irratti hirmaadhee ture. Garuu akka bara kanaa hin turre baay'ee ulfaataa ture. Inni bara kanaa baay'ee fooyya'eetiin hin jira. Leenjistootaa fi taphattoonnis walumaa galatti amala gaarii qabaachuutu irraa eegama. Kilabichaafis ta'ee isaaniifis wanti guddaan amala gaarii horachuutu irraa eegama jechuudha. Kan isaan irraa eegamu isa kanadha. አሁን የሚሄዱት ብሔራዊ ሊግ ነው ከዛ ሃየር ሊግ ከዛ ፕሪሚየር ሊግ እያሉ ነው ልጆቹንም የሚታዩበት ውድድር ነው እሱም የሚታይበት ውድድር ስለሆነ በዲሲፕሊን ላይ ቢሰራ ጥሩ ነው ብዬ አምናለሁ። በዚህ እሺ ስሜ ኢንተርናሽናል ዳኛ ፀሐይነሽ አበበ እባላለሁ የመጣሁት ከአዳማ ነው። ዶርጎሚ መዳና ቱሬ ሰበብን እሳስ ዶርጎሚቺ ከን ሞአሙ አቶታ ዋን ትሬፍ ሁንዱ ዶርጎሚቺ ደርሴ ዮካን ሞአቴ አፍኪ ሰገሌ ኦሮሚያ በከቡኡን ኢትዮጵያ ፊ ሊጊ ቢያሌ ሳኪን ሳገሉ ወልሞርኪ ጉደቱ ቱሬ ተጵቻ የረቲ ደንዴቲ ጉዳን ከንዲቲ ሙልአቴ ፊ አመላ ጋሪ ረኮቱ ከመሌዳ ተጵቺ ከን ጥሙረሜ ጀችዳ ፕሪሚየር ሊጊ ፊ ሊጊ ኦሮሚያ ጉዱ ገራገራማ ጉደቱ ጅራ ኢኒስ ተጳጣን ቶኮ ካርዲን አደረኒ ታናን ቀርሺን አደረማ ቀርሺቻ አሞ እሳቱ ከፈላ ዮካን አሞ ኪለበሰንቱ ከፈላ አስልቲ ገሩ ተጣታን ካርዲን አደረሚ ታናን ልጅጅራማ ማለ ቀርሺን ሂን አደረሙ ጀጥላ አስልቲ ከነጀቹን እሳፍ ሆማሚቲ ገቲ ሂን ቀቡ ጀጥላ ገሩሞ ከብሪሚየር ሊግ ዮፍ ደሬት ምንጀኒ ተጣታን ቶኮ ካርዲ ኬሎ ዮ አርገቴ ዮካን አሞ ዲማ ዮ አርገቴ ግን ትራተኤ
tokofa kilabni isaan nimi dama lama fa ammo adabin qarshiti ni adabama kilabichis ni adabama tabat charati ammo ricardin ni qabama jechura itti barifa ma jechura kanaf akka huji isati ilalutu rejrata tabata senere jechura tabatoni ligi biyalesa yokan ammo premier ligi kesejran tokofa malitte seniti kan isan dufani lama fa ammo kayo gudda kan isan qabatani tininjirani sadaffa ammo sadarka gudda ragahuda fi kan isan damati gudda kesa senani ufeggannodan amalagari dan kan isan ittifu fanjechuda kan achijirani fi kan astran giddu garagaruma gudda tujira sirrayu qabajede tinini kan ani yadu tabattonni asdiran fakkeenya ta uqabu kawani fi sjechuda amalagari horatani premier league fi league biyalesa akasmas biyabakabun bahani idorgomu akadandaan yadu isan barbaachisa kun kan ta udanda amalagari amma horatani tabattonni kunnin bahani tinin premier league fi akasmas league biyalesa yokan ammo international kung beans wada 6 agar ijallaw hulatu be course naw ara chawta ijallaw andu tournament naw hula chawta otich ara 3 chawta otichallo attakale 6 chawta otichallo na bayaw betinten eza allaw didirna eza allaw nagar ayganañum ka discipline ansar jamro maletno eza setel ledaña hulu kibra allaw ሁለተኛ ነገር ደግሞ በቃ ዳኛ ተነፋ ከወሰነ ወሰነ ነው ማንንም ዳኛ ጋር መጥቶ አላስፈልጊ ቃላት አላስፈልጊ ነገር የሚፈጠር የለም በቃ ጥፋት እንዳለ ስለሚያቁ ጥለው ነው የሚሄዱት ወደ እንትናቸው ማለት እኛ ጋር ግን በነፋ ቁጥር ቢየበከቡ አንይቲኒን ከን ኢሳን ዶርጎማ ተኡ ደንዳን አመሎታ አመጀዴ ከንኒን ስሬሲናን ኤሰለገሁ ኒደንደው ጀዴቲኒን አማና አመሎታ ስፖርቲን አላ አካ ሂንቀባኔ ኩን አሞ ፈከኛ ኦሮሚያፍ ኦሶ ሂንታኔ ክለቦተ ሊጊ ኦላና ፕሪሚየር ሊግ ቱጅራ ሊጊን ቢያሌ ሳጅሩ ኢሳን አሞ ከን ተበቶታ ፍለተን ቶኮ አመለ ተበትቻ ኢላሉዳኒ ለማፋ ደንዴቲ ኢሳሌ ኢላለኒቲኒኒ ከናፍ አመለ ጋሪ ሂንቀቡታናን ራከነ ሂን አርገቱ ጀቹዳ ተጠጥቶ ተራከን ኤገሙ እኒ ጉዳን አመላ ደንዴቲን አለቲ በየበከቡን ተጠጡ ፍስተኤ ድርጎሚ በየከይሳፍ አመላ ጋሪ ቀባቹን ድርቀመታ ጀቹዳ አን ኤርጋ ኢንተርናሽናል ተኤ ቢዮታ ጃሃዴ ሜቲኒን ጅራ ለማ ሌንጂ ፍደቹፍቱሬ አፉር አሞ ድርጎሚ ራቲ ህርማ ዴቲኒን ጅራ ወንቶኒ አት ጅራኒ ፊ አስትራን ወልቲ ሂን ዱፉ አመላ ራኤ ገሌ አባን ሙርቲ ከበጀቀባ እኒ ብራ አሞ አባ ሙርቲ ዮ ሙርቴሴ ሙርቴን አባ ሙርቲ ቻብራ ኡፍናን ዋን ሂንታኔ ከንደለጉ ሂንጅሩ በዲ አከ ጅሩዋን በከኒፍ ዲሰኒቲኒን ብራዴሙ ንብረቲ ገሩ በዲ ደለገኒ ፊስ ድጎንጎራ ኢሳኒ ሂንፉለተኒ ካና ገራገሩማን ኑፍ ኢሳን ግዱ ጅሩ ጀቹ ወሉማገለቲ ተጠጥቶኒ ቀብጢ በርባቻፍ እጅቾታ ሂን በርባችስ ነፈየደሙ ሙርቲ አባ ሙርቲ ራ ከነሜ ወይ ተሞርማኒቲ አደቢ ካርዲፍ ሳጢለሙ ከነጀቹን አሞ ተጠጥቶተ ሁንደው ሶ ሂንታኔ ከነንቶ ኮፊ ለማሂንጫሌላ ለእንጅስቶኒ ቀብጢ ቆደተኒ አፍርኬሳ ገለኒ ሊጊ ቢያሌሳ ኬሳ ገሉፍ ዋን ሂን በርባችስ ነጀቾታ ሂን በርባችስ ነ ጀቸ ስፖርቲቲን አላ ወይ ተፈየረኒ ሙልጣቱ ገሩ ሁንዳምቲ ባይኤን ኢሳኒ አመለጋሪ ቀቡ ዋን ነመረክሱ ባይኤን አገሪ ረት ጀቹዳ ከኒን አን ኢሳን ጎርሱ ተጠጥቶኒ ጀቹዳ ከምቤኩ ቀበን አኩማ ሞአቹ ፍያደኒ ዱፋን ሞአሙኒስ ጅራ ኩን አሞ ዶርጎሚ ዳዋንተኤፍ ወይታ ሞ አመኒስተኤ ሞ አታኒቲ አመናኒ ፍለቹ ቀቡ ሞ አንኔ ቀብጢ ገልሜሲስኔ ዋንጫ ፍለኔ ገለጀደኒ ቆፋ ያዱን ሂንበርባች ሱጀቹዳ ተጠጥቶ ተራከን ኤገሙ ኢሳከናዳ እኒ ብራ አሞ ሙርቴሲቶታ ከነን ብሮቲፍ ከነን አኔ ጀቹ በርባዱ ሁንዲ ኬኛዩ ሴሮታ ኩዳ ቶርባ ጅራ ኢሰሰን ቀበኔ ቲኒኒ ከንድሬ ሴኔ ወጅረ ኦልቺኑ ዋንጎቹ ደንዴኙ ቆፋ ጎኔ ቲኒን ባና ከራሴ ሪጀዱን ጀቹዳ ሃንገኑፍ ደንድ አሜን ከራሴ ሪጀዱን ሆጀታ ቲኒን ሃርዳ ጌኔ ቲኒን ጅረ ተጥቺ ከራ ነጋፊ ተስገብን አካጥሙረሙ ከኑ ጋርጋሬ ዋቃዳ ዋቃ ማሌ ደንዴቲ ኬነ ቆፋ ሚቲ ገለቶማ ማለት አሁን በዚህ ውድድር ላይ እንዲ ነው የምል ነገር የለም ማለት የተፈጠረና ውጤት የቀየረ ነገር ምንም ነገር አልነበረም እስቲ ነገርኩ የተሸነፈው ቲም እኮ ጫብጦ ተጫባብጦ በሰላማዊ ነው የሚወጣው ውጤት ቀይሮ ቲም የተሸነፈበት ጌም አንድም ጌም አልነበረም ማለት ሁላችንም ፊት ሆነን ከእግዚአብሔር ጋር እግዚአብሔር ረርቶን በራሳችን አይደለም በሱ እገዛ ዛሬ ላይ እዚህ ደርሰናል እና ውጤት ተቀይሮ አላስፈልጊ ነገር ሆኖ ረብሻ ተነስተው እንትን ተብሎ አይደለም
ከመጀመሪያው ስቲል እስካሁን ድረስ ውድድሩ ያለቀው ሰላማዊ ጨዋታ ነው ሙሉን ጨዋታ ማለት ይችላል እሺ መቃንኩ ታደሰን ጉሽን ያደማ ሆጂንኩ ደግሞ ሙርቴሳ ጅዱቲ አዳማራይን ዱፌ ሃሊናሙስ ንሳኒ በረና ቤስ ሃሉ ተጅረንድራ በሮ ተደርበኬሳ በረና ሃለጋሪዳን ጥሙሬጅር አሲንጊኒ ጅረጀቹዳ ሀረ ከንጥሙራቲ ተብኒ ሰደርካ አዲም ሲፈማጅራ ኢቲያንሲሞ ተበጊባቲ በረና በሮ ተደርቤራ ሃለጋሪዳን ገሪውን ኩደጃቱ መጋላጭረው ከነኪስት ያርገሜ ኢሳንሰን ኬሳሞ ገሪውን በረነ ጭጭሞ ታአኒ ዱፈን ኢሳን አለቲሞ ናሙሰ ኢሳኒ ሰንሌ ስሪት ስሬሰኒ ዱፈኒ ጅሩጀቹ ሃለጋሪዳን ኬሰቱ ናሙሳን ሃንገ አማ ገሪውን አርግኒ ኬሳ ከናከ ጉንዶ መስቀል ከናከ ጎሬ ከአመ ተበቻ ከንጅሩ ከናከ ሊሙገነት ኢሳን ኢሳንሱን መጋሉም ቲኩኑ መጋላንጭሮዩ ናሙስ ኒሳኒ በየሰቱሪ የሮ ተደርበን ራጀቹ ሃንጋራ ናሙሰ ካርዲን ዲማ ተበቶታፍ ተበከይሰት ሃለወን ሴሮ ወሊወል ቀበተኒ ካርዲን ዲማ ኬነሜ ፊጅር ገሩ ሌንጅስቶ ተጅዱቲሞ ሃንጋራ ካርዲ ዲማ አርገቹ ከንደንዴ ሌንጅሳ ገሬ ገብረ ጉራቻ ቆፋ ኢሳኒን አለት ይገሩ መርቲኑ ሃለበይሳን ሌንጅሳንኩን ካርዲ ዲማ ከን አርገቴ ደርቢ ደለማን ኢሳኒ ጉንዶ መስቀሊፊ ገብረ ጉራቻ የሮ ኢሳን ለማንሱን ወሊ ወልወጂን ተበታን የሮ ሰኒት ያው ሆቲተውን ንጅራ ሙርቴሳ ጄቁን ንጅራ ኢሰ ሰኒን ካርዲ አርገቹ ደንዴ ይጅራ ገሩ ኢሳን አለት መርቲኑ አመሊሳኒ በረነባ ኢበይሰቱሪ ጎርሲ አኒ ኢሳኒ ፍደበርሱ ሊንጅስቶተ መራፉ አከ ሊንጅሳ ክለቢ ጭሮ ሊንጅሳ ኢሰሰን ፍደተኒ ፈኬኝ አከ ኢሳኒ ፍተውት ኢሰኒ ራፈኬኝ ሞተሚሌ ሞተሙሌ ኢሰሰን አብዲዳን ሃለቱ ኩፍደቴ ኦፍኬሰት አመኔ ባጀቹዳ ኡመኒ ሱኒሌ ኢሰዱካ ዴሙዳን ገሬ ሞአቴ ሰኒፍ ሀርከዳኒ ድሬዳበው ኢሰሰን ፈኬኘታ ከፉደተን እንጀዳ Enega dawtota Kenya dawonneti kan waliti debine marin dere sporti Kenya amalle akuma itufeti kan juruda ega me amamo way Champions League rahwa tutukne yero Kenya tifaya dama demu dafjechuda ga tamni Champions League aktor bandarbe tabatameti kanini turejechuda kananis ammo klabon awi guddadan ega mati turani gara wanca kan falmachuti chati turan gara sanatoso ini malin addan ጭታኒቲ ካኒሳንድራ እንደጨውዳ ይመልሳኒ ኤጋ ካናኒስሞ ወርሻ ዶርሲ ሙንዲ ፊ ማንቸስተር ሲቲን ወሊን ፋልማታኒቲ ካኒሳንትራን ቶርባኖ ታደርበይ ከሳ ካናኒስ ማንቸስተር ሲቲን ዶርሻ ዶርሲ ሙንዲን ለማፍቶ ኮን እንጂፈጩዳን ይመለሳ ጋራ ዋንጫት ፉሌ ፈቴቲ ካኒኒ ጅሩ ጀጩዳ ኤጋ ማንቸስተር ሲቲን ሞርኪ ጉዳን ጋራ ፎልራት ሳሃይ ኤገቱቲ ማሌ ቦርሻ ዶርሲ ሙንዲን እንጂፈቴ ክለበ ጉዳን መስገው ጋራ ማርሳቲ አኑት ዳርቤቲ ካኒኒ ጅሩ ካናኒስ ኤጋ ሊቨርፑል ፊ ሪያል ማድሪድ አሞ አኩማ ጣባ ጀልቀባራቲ ካስኒ ሊቨርፑልን ኤጋ ሪያል ማድሪድ ከቲሙ አሜቲ ካኒኒ ቱሬ ጋሩ ድሬኬን ራቲ ሪያል ማድሪድን ዋንጎን ቤግነቹ ዳንዳታቲ ካኒሳን ቱራኒ ሊንጂሳን ሊቨርፑል ሃቶቲ መሌጋ ኤርጋን ክሎ ፓከዳታኒ ቲ ሪያል ማድሪድን እንጂፋቹ ሂንደንዴኝ ድሬሳን ራቲ ሲሞ ቅጠባውዳን ኦሶ ቀብጢ ሂን አርገቲን ኦማዮ ሶል ራቲ ላኮብ ሲንጀቹዳ ሪያል ማድሪድ ይፍጨራባና ኡማኒቲ ካኒሳን ዝራኒ ሱን ካናንቲ ዳርቤቲ ጋ ሊቨርፑልስ ታባ ቻምፒዮንስ ይበራናቲን አላቴቲ ካኒኒ ድሩጀቹ ገመ ፕራቲን ቼልሲ ፊ ፖርቶኒስ ወሊን ተባታኒቲ ካኒሳንቱራን ማርሳላ መፋዳን ተባካና ረት ጀቹዳ ካናኒስ ቼልሲን ጋራ ማርሳ ኢቲያኑቲ ደርቡደን ዴራ ፖርቶ ጀቹዳ ፖርቶ እንጂፈቹዳኒ ፖርቶን ሃይንጂፈቱቲ መሌገሩ ጋራ
champions league kan marsa tianu tidarbu ndandenye psg dafi bayern munoki ga taba champions league darban kesa tawi gudaran taba ye gamaturan taba murkin sani gar addamale akamaleti ulfata jadami e gamati trenega bayern munik muameti kan injuru psg ratti baradar bega neymar yo kan ilalute e muamusani rankanke imiman sa buse boati kan inture barana mo falla duma isa gamachudan taba tota Bayern Munich ina hammati mira bareng gadda baradar birra kanke barana falla duma sa mira ni modde satore daran kanna mat toruda kana nega PSG in Bayern Munich in jefachun gara marsa ittanu tidarbaniti kan santrani kana nis ammoiga to tabal marsala mafa champions league e kufisa ni derbuti kan isan e gatati jiru jechuda kanani simo real madrid fi chelsea in walittu faniti ita buen jechuda kanani sega chelsea ni real madrid kat malakata yukan gomsi chelsea ni roma kana mulisa diru fi gomsi real madrid rajru mo malakan fakata kan jedu ga fi du ma hunda kenyati hatauti ga taba wanca champions league barana kana enyu tin jifatalata kan jedu ga fi manama undati kanani sega kun ebla lidemi torbada kan real madrid fi chelsea walin falmata ndechuda ebla lidemi sardets ammo ega psg tv manchester city tabo ajaibati kan hawi guddadan ega muda kan isan tabatani ga kilabonni kul laman kilabota gurguddo tabatto da gaunsa ajaiba qabani fi ligi ke sajran ke satille qabti san fidati jran qabti gurguddada ega manchester city f psg in tabni san tabatan hawi guddadan kan ega muda wanca champions league baranaf enyu to waliti be walin falmatalata kan dedumo ga fi nama hundumati yero kenyati fayedamudan odi fanno champions league af qamnu odu ke satille qabanne kan nota amma afkanu makas in ga champions league e europa kana kesat yero gargaratti akuma bekamu yokan ronaldo yokan messi anga tumuratille yorre morkatan kesati barakan garu ronaldo nis messi nis anga kesanjrani kunille adda isata sisa gama premier league tin premier league england ni tabonni lama edegge famu turan kesa tokko gege famani tukan sanjrani southampton if crystal palace kan gege sof turan gara itti anuti derby tukan jiru everton if tottenham hotspur wali morkachudan galchi lama filaman qabti qoddatani tukan jiru kesatiyu tottenham hotspur kesa hurricane eda midamni samudate tukan ni jiru erga galchi lakof sebo da kan isa midamni samudate tabaiti anu taba FA Cup ittianu mo tottenham manchester city wali ni kanin ni qabu taba sanarratille akanirmanne gamanuman ifome to kanin ni jiru haluma kanani ga premier league in england harra le tifufudan akasumas bor hanga jimata ti wali tifufinsan ni gege fama harra galgala tabni gege famu newcastle united west ham united walin morki ni gege su akasumas wolverhampton mo sheffield united walin isanin le harra galgala walin ni morkatu bor jechun guya dilbata ammo arsenal fulham walin manchester united mo burnley walin ni morkatu guya witata ammo tabni kun ga konjal kabratsi ka se hanga jumatat fulle etu kan gege famu leeds united liverpool walin guya witata ni tabato jechura taboni premier league torban kanaga ittifufudan hanga jumatat akatabata man sif ka se tinjira chelsea ni leguya kiptata brighton walin ni morkata akasumas guya kiptata mo tottenham hotspur southampton walin ni morkata aston villa manchester city walin guya duma robi kana ni morkatu leicester city ni mo guya kamisa west ham walin ni morkata guya jumata mo arsenal everton walin morkin sangge sanle gamanuman e gamat jiraje chuda kanafta bni premier league kale sarra kanjal kap hanga jumata twalti fu finsan ni gege famajachu enega premier league in england di barakana milki yo kamilka insa manchester city dan kangola ba ma juru fakata manchester city nega wanca kan geba kana kasu da fi malasa fulle fatate kan ni juru gamanu han jechuda ega why premier league is kana yo jenne rokenya tifayeda mudani gara european league to ga cheno amoega torbano tadarbe klabuni europea taba taba ta turanin wanca kasu da gaum sisan olaratti arga sisan turani fi tamni zun daran hawatati fi taba tiqi akasumas immo gara kilabota afuritti cufa mani dufuf wanca sana kasuda af kilaboni darbani kilabota afurgani tikani sandiran jechuda kanani siga ega kananyo jenne slavia prague ga dre arsenal ratti yero darbe dufudan tokko tokko arsenali walin kitabe tikani niture sanan ega qarran slavia prague
taba Europa League kana gara marsa afrafat derbuf kabu ballate ti ture sababni sa dre Arsenal lufu dan kapti ko de ti kanin ture dre sarati ammo wan injifa to fakade ti kanin ture de chuda hatu ti malegaru Arsenal gomsa adda agar sisen dre Slavia Prague ratti imaludan afrif duwadan goli tokko so in kesu mesin goli afur galchudan de chuda Arsenal injifanno sa merkane fachun gara kelabota afriti ricayeti kanin diru jechuda gaumsa tabatoni Arsenal aka Pepe fa Lacazette fa muli saturan gafa sana taba ajaibati kananisimo abdin Arsenal kanandura wancayo kan giba Europa League nya chuda afqabu fi akasuma duran Arsenal kan seina ke satibenu Europa League fi FA Cup ratti gaumsa dadati kanin qabu FA Cup baranatin milkau sadabu male kan Europa League garu saraka kanarageeti kanin diru taba fuula saadura juru garu akamittina kanni gola bu gafi munde kenya te kananis ega Manchester City fi Granada nis wolin farmatani te kanis antrani kanan kananis ega Manchester United fi Granada nis wolin farmatani te taba darben Manchester United ega la maf duwa dan Granada injufateti Roma fi Ajax ega tokof tokon ketabani darbani Villarreal fi Dinamo Zagreb nis wolin farmatani te kanis antran kanal ga Villarreal tok la maf tokon injufachuran gara kelabota afriti darbaniti kanisa andrani ega walit rufudan kan walin falmatan kan tawamo ebla didami torba didami saddeti tabni kun kan gege famuta ajechu databa wal kofisani darbu gara wancat imala esani kan qadil fatan jechuda kananisamo Manchester United Roma walin kan falmatu ta ajechu da wal kesal kanisa ati jaratti gafa ebla didami torba jechuda ega Villarreal fi Arsenal salkan ma wal kesa ati ja saati wal fakkatati Villarreal walin kan ni falmatu ta ajechuda ega tamni kun taba gudda wi guddadan egamu taba dakagala wolin falmatanida ega Roman Amodre saratti debut dani Manchester United ni kesu message chuda debut je chuda akkasumas ammo Arsenal Villarreal dre Arsenal ratti Flamrat saratti wamuda ni kesu mesa kana ega tamni Europa League kun kanan kan golaba muyota o abba milki barakana enyu taala ta kan jedu mo gafi unda kenyati kan nulle duka bu fana bune hordofto taf dawto taf finne integrate broadcast team e mari dre sporti kenyati fakasuma odu sporti kenya kan ka kapsi sunuta ega tamni yokani mo ADMC Europa League barakanas kana fakata eyen ga taba Europa League tin kilaboni jajjabon walitti baani to kan sanjrani wan samudatu ga sanumatu beka taba Spain La Liga tin le taboni torban kana ni geggefamu guya bori rajal kabudan taboni heddun sane ni geggefamu haluma kana ni ga Osasuna ni Lecce wali ni Morcata Real Sociedad mo Sevilla wali kan Morcatanta Atletico Madrid mo Ever wali kan Morcatan yoto Deportivo Alves mo Sic wali ni Morcata akasumas Real Betis Valencia wali kan Morcata Getafen Real Madrid wali ni Morcata Levante ni Villarreal walin guyabori taponni gigefamu ngesa he irrecalansani guyabori tkan gigefamu tabni Spain La Liga kan tabni La Liga Spain kunmo guyarobile ni gigefama guyarobi Osasuna Valencia walin ni Morcata debudani Levanten Villarreal Levanten mo Sevilla walin kan Morcata ta Real Betis mo Athletic Club walin yo kan Athletic Bilbao walin kan ni Morcata Elche Real Valladolid walin ni Morcata Deportivo Alaves mo Villarreal walin kan Morcata ta kanaf tabni guya Robi TV guya boru La Liga Spain le nijra jacho enega kan man yo jenna mamo gama wala kesa maratoni yo kan wala ka maratoni England tia cenuti gama sitti malura nega tamni figechi walaka maratoni bara darbe sababa COVID-19 angegge famur afture ega wogota afurtama egalu sa sababe fetudan bara darbe kangegge famur afture baranatti gegge famuf tukan figechi sun egala mu afkanin jedu jechuda kananis ammo sports sota kuma shantami torba ol kan irmachisu kini gegge famajechuda ega bakki figinchi kuneti gegge famuda faldre wantu muramani jirani mon Newcastle fi South Shield City kanini gegge famuda yechuda ega walake sa maratoni kan jennu ga atletoni biya kenya hedun ratir matudan kanena ka kanani safa jechuda gaumsa da mulisudan medalias worqes kasati kan santurani ega wine walaka maratoni England di kan yusena heddu qabuda kisatto atletota biya kenya tv qorumsa COVID-19 yoro amaka
kana ka dunya ti adunya kana buira rudan tay sati jrun woldergo milen mimmi dago akasi aka wala kamaratoni england kana gufatani ti kana santuran jechuda hatauti maleyero amma kana mogegge famuda fa dmc sa yo kan figitin sun e galuraf dmc sa tumrame gara sanati malamati kaninni jru jechuda ega dimni covid 19 rakon umajru nega namota kuma shantami torba ol al tokoti gegesu af karofa me kunile milki dangola bammo ngola bammo kan jedus gafi nama hunduma kenyati yero kenyati fayedamuran kala yo jennako eyeniga gama athletic city ati walaka maratoni uk tigege famu yo kan united kingdom tigege famu ga kaste to kan jirtu gama athletic city aniswat ko to kudaf diamond league ni yero garagaratti nigege fama hatau digaru bar darbe saw bu corona virus itin guyansa achi sika torera hatau tigaru figichi diamond league kun akka ala kopsa europa ti made demisadi akka gege famu jedu daga kan dubbata matte jiru kana foldurgommi kana rattimmo sportestoni bi fakamin hermatu kan jedo amma sababa corona virus idin yokan covid kuda sagalin amma le gafike sakanni jiru kana kesatiyo uk yokan united kingdom athletics isaiti fille yaddo hakkain kamne kan sen kaste sababni isammo yokan talalin corona virus bi fagari dan athletota fwan kenname fa yaddo hinkabu jette to kan sen jirtu foldurgommi diamond league kan ratti bifa gari dan akka irmatu kaste to kan jirtu biyo tagaragara rattimo talallin corona virus kenama jochun yo bifa gari dan kenama wan injiref wolgaw otti wan injiref atleton ni heddon hin irmatan jedame to kan yadamat jiru hatau tigaru you can atletota seti talalli kana kenu serran kanke woldurgommi kana rattinan irmach sa yadolle hin qabo atletota ko tib jette jirti worronni kanimmo yaddo corona virus yuan qabanif woldurgommi diamond league kana rattille irmachun sani harras gafi ke sajra kana woldurgommi kun made demi sadi ni gege fama jedame to ga kanjiru kana wol dre sporti fib kenya aga kanarra kanuman tumurra egan ka bajam to tor dufto ta fib finfin integrated broadcaster radio sport fib kan simbranga turre dre sport fib kenyan mo wanto ta yeddu ka sudan imota biye ke sab biya ala ratti mari achudan lalisa alam walin tawdan ga animo mubarak bashir hanga matsi walin turre oge si camera branu da janen mo walin turre torban garisini fato nagatti.